Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa, qalbii wallaalaan goyde diiniin jiisaa, saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa, ganda hayyuuti kan ilmiif misoomaa, ibsee tolchaa jiraa jiruu hawaasaa, kennaa rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin islaamaa, daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa, qalbii wallaalaan goyde diiniin jiisaa, saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa, ganda hayyuuti kan ilmiif misoomaa, ibsee tolchaa jiraa jiruu hawaasaa, kennaa rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin islaamaa, daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Qur'aana yaa furtuu hulaa qaroomaa, qalbiin si'ii wal'aanamee misoomaa, yaa nuura beekumsaa iftee hangaatee, addunyaadhaaf adlii fiddee as baatee, Rabbii guddaa biraa qaroomaan dhuftee, nageenya nuuf buufte dachii gabbiftee, daandii milkii saaqxe hundaaf bal'iftee, dachii faayaa jirtaa bareeddee iftee, karaan kan kee gufuuf gufaatan qabu, warra haqaan irra deemuun dhibu, diriiraadhaa siraaxal mustaqiimii si bareechee jira faayi rahmaanii. Warri si'iin bulee milkaa'ee tolee, rakkoo jiruun arguu mirqaana malee, ol fuudhameera sadarkaan isaanii, ahlul qur'aan hum ahlullaa jechuuni. Qur'aana yaa furtuu hulaa qaroomaa, qalbiin si'ii wal'aanamee misoomaa, yaa nuura beekumsaa iftee hangaatee, addunyaadhaaf adlii fiddee as baatee, Rabbii guddaa biraa qaroomaan dhuftee, nageenya nuuf buufte dachii gabbiftee, daandii milkii saaqxe hundaaf bal'iftee, dachii faayaa jirtaa bareeddee iftee, karaan kan kee gufuu gufaatan qabu, warra haqaan irra deemuun dhibu, diriiraadhaa siraaxal mustaqiimii si bareechee jira faayi rahmaanii. Warri si'iin bulee milkaa'ee tolee, rakkoo jiruun arguu mirqaana malee, ol fuudhameera sadarkaan isaanii, ahlul qur'aan hum ahlullaa jechuuni. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa, qalbii wallaalaan goyde diiniin jiisaa, saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa, ganda hayyuuti kan ilmiif misoomaa, ibsee tolchaa jiraa jiruu hawaasaa, kennaa rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin islaamaa, daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Gola hambaa burqaa qaroomaa gaarii, diin barsiisee nurraa kan oolche xaarii, diin barsiisee godhaa jira gargaarsaa, osoo hin qoonne dargaggoo fi jaarsaa, madda burqaa jabaa hin qoorre saa'u, dhalli irraa baree taraan kan kaayu, eebbisee baasaa jira dhaloota, fakkeenya gaarii kan ta'e namootaaf. Gola hambaa burqaa qarooma gaarii, diin barsiisee nurraa kan oolche xaarii, diin barsiisee godhaa jira gargaarsaa, osoo hin qoonne dargaggoo fi jaarsaa, madda burqaa jabaa hin qoorre saa'u, Dhalli irraa baree taraan kan kaayu. Eebbisee baasaa jira dhaloota. Fakkeenya gaarii kan ta'e namootaaf. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa. Qalbii wallaalaan goyde diiniin jiisaa. Saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa. Ganda hayyooti kan ilmiif misoomaa. Ibsee tolchaa jira jiruu hawaasaa. Kennaa Rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin Islaamaa. Daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Ustaaz Ammaar Jamaal qaroo gameessaa. Wardiyaa diiniiti toltuu gaggeessaa. Diin barsiisee dhaloota nuuf jabeessaa. Ustaaz iddoo jabaa qabdu nu keessaa. Haqqiidhaaf baatan taatanii imaltuu. Daldala beekumsaa jabaa daldaltuu. Burqaa barnoota diin hawaasaaf hirtuu. Jajjabaadhu hojii khayriirra jirtu. Yaa barsiisaa jabaa ilmaan hawaasaa. Kaleessallee turte ilmi facaasaa. Abdii jabaadhaan dhalanuuf kakaasaa. Beekatu diin barsiiseetiin tamsaasaa. Ifaajjeerta diiniif baroota dheeraa. Dhalootaan deemuudhaaf taate shufeeraa. Barsiifteetiin dhala qaroomsaarta diiniin. Galma keetiin si haa gahu Rahmaanii. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa. Qalbii wallaalaan goyde diiniin jiisaa. Saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa. Ganda hayyooti kan ilmiif misoomaa. Ibsee tolchaa jira jiruu hawaasaa. Kennaa Rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin Islaamaa. Daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Hawaasa keenya yaa caalaa ummataa. Mee baradhaa namni diini mul'ataa. Akka milkooftan tattaaffii jabeessaa. Kun har'aa boruu keenyaaf murteessaa. Waa hundaanuu duubatti hafuun hin taatu. Imalli keessan daran haa jabaatu. Xaariin kan kee lafan baduu cimnaanii. Gaafa ifaajan argamaa ifaanii. Namoonni yaadattu seenaa duraanii. Tiruun lafee taati jedhan turraanii. Wallaalummaan nurraa ture ba'anii. Aarsaa nu baasisee baruu dhabuunii. Jajjabaadhaa barnoonni haa jabaatu. Namni waan beekne imaleen fagaatu. Beekumsarraa dugda galuun hin taatu. Mee baradhaa barnootaan fiixa baatu. Mee baradhaa barnootaan fiixa baatu. Hawaasa keenya yaa caalaa ummataa. Mee baradhaa namni diini mul'ataa. Akka milkooftan tattaaffii jabeessaa. Baruun har'aa boruu keenyaaf murteessaa. Waa hundaanuu duubatti hafuun hin taatu. Imalli keessan daran haa jabaatu. Xaariin kan kee lafan baduu cimnaanii. Gaafa ifaajan argamaa ifaanii. Namoonni yaadattu seenaa duraanii. Tiruun lafee taati jedhan turraanii. Wallaalummaan nurraa ture ba'anii. Aarsaa nu baasisee baruu dhabuunii. Jajjabaadhaa barnoonni haa jabaatu. Namni waan beekne imaleen fagaatu. Beekumsarraa dugda galuun hin taatu. Mee baradhaa barnootaan fiixa baatu. Mee baradhaa barnootaan fiixa baatu. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaa. Qalbii wallaalaan goyte diiniin jiisa. Saaqaa wallaalaati burqaa qaroomaa. Ganda hayyuuti kan ilmiif misoomaa. Ibsee tolchaa jira jiruu hawaasaa. Kennaa Rahmaaniti barnuuf badhaasaa. Kolleejjiidhaa gaaddisa diin Islaamaa. Daandii banee haa barannuuf nu yaamaa. Markaz Miftaahul Jannaa barsiisaan markazaa Ustaaz Ammaar Jamaal urjiiwwan abdii borii guyyaa eebba keessanii baga geessan.